abdii jireenya kooti wabii koo gaafa rakkinaa iddoo boqonnaa kooti gaaddisaa koo lafa onaa guyyaa muddama kooti fira dursee kan dirmatu dhokataa yaada kooti gad fageessee kan hubatu baay'eensaa gaaddisaa qoraattiidha innaniitti maqee darbee naan taane Dona boqochiisu keessi koo gaafa dadhabee cabako dhibbachuu barbaade dhaqee namas cabee galaa miidhamni saba keetti ta'uurraa inni keessaa natti caalaa wabii koonsi godhaadhaa sichi naaf hin ta'uu namni Gooftaa koo gara kee dhufaa sittanii hirkadhaa'anii wabii koonsi godhaadhaa sichi naaf hin ta'uu namni Gooftaa koo gara kee dhufaa sittanii hirkadhaa'anii jireenyaaf kaayyoo koo bara dheeraa si wajjin mari'adhaa Gooftaa koo icciitii koo zinnoosuu gad fageessee sitti maddaa jireenyaaf kaayyoo koo bara dheeraa si wajjin mari'adhaa Gooftaa koo icciitii koo zinnoosuu gad fageessee sitti maddaa Matirkattee kuufnaan harki kee lafaana kaasee Yoo guyyaa rakkeenaa Yesuus koositu qopheessee Silaallee badeenaaf barbaadameyyuu hin argamu Harkisa jaalalaa keef malee anoo hin yaadatamu Gooftaa koo harkooluun sitti gaalaa danda'ee kophaan jiraadhu ija koo Rakkeettaan ol fuudhaa ittaan jajjabin argadhu baroota Durqaan baay'ee abdaadhee gaafan dheeboddinan dhabee miltoon koo warraan wajjin adeemu nagatanii gaafan dadhabee Kokkoduun baay'atee garaan namootaa wal dhufee Gurmuu gaarii diigama gaafadhaan jaalalaa laafee Tokkummaa eeggachuudhaaf waliif obsuun danda'anii Icciitii gabaabaasu obbolaanee wal hammeessanii Jireenya waliif kan abdataman wal miidhuuf karaa barbaadu dadhabuuf walii gammaadu kiyyoo kaanii wal gaadu hinaafa Keeffachuun guddaate walirratti ka'uun baay'eedha gatamuuf ajjecha obbolootaaf sababiin wal isaaniidha abdii koo yeroo hundumaa amanannaa koo jireenyaa sitti hirkadhee gaabii qabu harki kee waan hin dadhabu abdii koo yeroo hundumaa amanannaa koo jireenyaa sitti hirkadhee gaabii qabu harki kee waan hin dadhabu nageessaa jireenyaaf anoo beeka si biratti dabala hin barbaadu waa'een koof karaa hundaan si eega naaf furtaa rakkoon san itti adu Waniif lubbuu qobsine amanadha
sittan of gata shakkii malee karaa koo waan hundumtuu dhumaadha bira qabaateen qabu tokkollee nageessaan jireenya afaan beeka si biratti dabala hin barbaadu baay'ee koof karaa hundaan si eega naaf furtaa rakkoon salphitti yaadu fooniif lubbuun koomsini amanaadha sittan of gata shakkii malee karaa koo waan hundumtuu dhumaadha bira qabaateen qabu tokkollee. Abdii jireenya kooti wabii koo gaafa rakkinaa iddoo boqonnaa kooti gaaddisaa koo lafa onaa guyyaa muddama kooti fira dursee kan dirmatu dhokataa yaada kooti gad fageessee kan hubatu baay'eensaa gaaddisaa qoraattiidha innaniitti maqee darbee naan taane Dona boqochiisu keessi koo gaafa dadhabee cabakoo dhiibbachuu barbaade dhaqee namas cabee ganaa miidhamni saba keetti ta'uurraa inni keessaa natti caalaa wabii koonsi godhaadhaa sichi naaf hin ta'uu namni gooftaa koo gara keen dhufaa sitanii hirkadhaa'anii wabii koonsi godhaadhaa sichi naaf hin ta'uu namni gooftaa koo gara keen dhufaa sitanii hirkadhaa'anii jireenyaaf kaayyoo koo bara dheeraa si wajjin mari'adhaa gooftaa koo icciitii koo zinnoosuu gad fageessee sitti maddaa jireenyaaf kaayyoo koo bara dheeraa si wajjin mari'adhaa gooftaa koo icciitii koo zinnoosuu gad fageessee sitti maddaa. Matirkattee kuufnaan harki kee lafaana kaasee yoo guyyaa rakkeenaa Yesuus koositu qopheessee silaallee badeenaaf barbaadameyyuu hin argamu harkisa jaalalaa keef malee anoo hin yaadatamu gooftaa koo harkooluun sitti gaalaa danda'ee kophaan jiraadhu ija koo gara keettaan ol fuudhaa ittaan jajjabin argadhu baroota burqaan baay'ee abdaadhee gaafadhee waddinan dhabee miltoon koo warraan wajjin adeemu nagatanii gaafan dadhabee. Walqoqqooduun baay'atee garaan namootaa wal dhufee gurmuu gaarii diigamaa gaafadhaan jaalalaa laafee tokkummaa eeggachuudhaaf waliif obsuun danda'anii icciitii gabaabaasu obbolaalee wal hammeessanii jireenya waliif kan abdataman wal miidhuuf karaa barbaadu dadhabuuf walii gammaadu kiyyoo kaanii wal gaadu hinaafa keeffachuun guddaate walirratti ka'uun baay'eedha gatamuuf
Ajjecha obbolotaaf sababiin wal isaaniidha.